Maqaa Waaqayyoo kan Abbaatiif, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluutti, sadan Waaqayyoo tokko. Ameen. Kabajamuuf jaallatamoo hordoftoota TV Fafayyinaa bakkuma jirtan maratti nagaa Waaqayyoo isiniif haa ta'u jechaa guyyaa irraa sagalee Waaqayyoo qabadhee kana ni yaadanii hojjetaa wangeelaa Tamasgeenoo Laanaan jedhama. Tajaajilaa waldaa Fafayyinaati. Yeroon kun yeroo itti nuti sagalee Waaqayyoo walii wajjin dhageenyu, yeroo nu itti barannu, yeroo nu itti Waaqayyoon duukaa jiraannu ta'uu qaba. Kaleessas akkas ture, arras akka kana. Amma garuu sagalee Waaqayyoo walii wajjin kan barannu Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 11 irra isa jiruun dubbisa. Akka kana jedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsi 11. Gammachuun koo isin keessatti akka argamuuf, gammachuun keessanis guutuu akka ta'uufan kana hundumaa isinitti dubbadhee. Ameen. Irra deebi'een dubbisa. Gammachuun koo isin keessatti akka argamuuf, gammachuun keessanis guutuu akka ta'uufan kana hundumaa isinitti dubbadhee. Ameen. Waaqayyo sagalee kana akka inni nutti dubbatuuf daqiiqaa muraasa walii wajjiniin bakka teessanii akka isin afaana Waaqayyoon kadhattan isinan gaafadhaa. Waaqayyo dubbii kana akka inni jireenya keenya keessatti nuuf ibsuuf yeroo kana Waaqayyoon kadhanna. Hundumaa kan dandeessu, hundumaa gararraatti abuudhaaf gooftummaa kan qabdu, ati isa jiraataa ilma Waaqayyooti. Bara baraan jiraatta. Bara jireenya kee, bara mootummaa kee eenyuyyuu hin daangessu. Arras nu wajjin jiraachuun kee akka nu jiraannu nu taasiseera. Karaa kee gargaaramnee dhufne lafa kana. Warra har'aas karaa kee taaneerra. Si galateeffannaa galanni bara baraan siif haa ta'u. Yeroo kana keessatti dubbii ati nutti dubbattuun jireenyi keenya inni diigame, yaadni garaa keenyaa inni dadhabe nuuf jabaatee mootummaa kee keessatti namoota jajjaboodhaaf beekamoo fudhatamoo akka taanutti afurri kee nu haa gargaaru. Sagaleen kee jireenya keenya keessatti hiikkaa nuuf haa godhatu. Maqaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Egaa hordoftoonni TV Fafayyinaa bakkuma jirtanitti yeroo garaa garaatti sagalee Waaqayyoo karaa TV Fafayyinaa dhaggeeffataa akka isin turtan beekamaadha. Ammas sagalee Waaqayyoo yeroon isinitti dubbatu, yeroo dubbiin Waaqayyoo isinitti dubbatamu jireenya keessan sagalee Waaqayyootiin aareeffattanii mootummaa Kiristoosiif dhaaluudhaaf akka isin qophooftan dubbii Waaqayyoo hafuura isaatiin jireenya koo keessatti naaf ibse. Amma inni naaf ibse isiniif ibsuudhaaf, isinitti dubbachuudhaaf yeroo kana argameen jira. Egaa yeroo garaa garaatti namoonni yeroo dubbii Waaqayyoo dhaga'an yaada isaanii gara dubbii Waaqayyootti fiduurraa bakkuma ta'anii yaaduma yaadaa oolan keessa ta'aniiti dubbii Waaqayyoo dhaga'uu barbaadu. Firoota koo akkasitti yoo dhaggeeffattan waan isinii galu natti hin fakkaatu. Kanaan maal gochuutu isinirra jirare dubbiin kun isin jijjiiruu akka danda'u amantanii dhaggeeffachuutu isinirra jiraata. Yeroon kun yeroo isa kamiin caalaayyuu yeroo nu itti fuula Waaqayyoo barbaaddannu, yeroo itti kiristaanonni namni kamiyyuu biyya lafaarra kan jiraatu yeroo inni itti Waaqayyoon barbaaddatu isaaf ta'utu isarra jiraata. Akka jedha Phaawulos gaafa dubbatu yeroon kun yeroo itti duramanne caalaa jedha. Yeroo itti duramanne caalaa amma guyyaan fayyinaa nutti dhiyaateera jedha. Phaawulos gaafa dubbatu yeroo itti duramanne caalaa amma guyyaan fayyinaa nutti dhiyaateera jedha. Yeroo isinii beettan akkaataa ittiin isin beettan kaleessaa yoo ta'uu baateyyuu Waaqayyoo akkaataa addaatiin ammas dubbii isaa jireenya keessanitti ergaa jira. Sagalee isaa isinitti dubbataa jira. Akkuma isin argaa jirtan miidiyaan garaa garaa yeroo kana sagalee Waaqayyoo qabaatee fuula hawaasa kamiittiyuu dhiyaataa jira. Garuu ammam sabni keenya, ammam uummanni kun, ammam dhaloonni sagalee Waaqayyoo hubataa akka inni jirutu gaaffii jala nama galcha malee. Egaa amma kutaa nama dubbise irratti walii wajjin sagalee Waaqayyoo hin barannaa, sagalee Waaqayyoo walii wajjin hin dhageenya. Akkasiin sagalee kanaan aareeffamtan, jijjiiramtan garaan koo Waaqayyoo irraa amantii qaba. Adaraa keessan yaada oduu dhageessan wantoota naannoo keessanii dhaga'amuun rakkachuurra, of dhiphisuurra sagalee Waaqayyootiin haala kana keessa akkasin baatan adaraa jedheen dhaamsan qabu. Akka hojjetaa wangeelaa tokkootti dhaamsa narraa barbaachisuun isinitti hima. Wangeeluma jechuun sagalee misiraachooti.
Wangeeluma jechuun sagalee misiraachooti, sagalee gammachuuti. Kan nama gammachiisu, kan nama jijjiiru, kan nama boqochiisudha. Anis guyyaarraa mata dureen qabadhee dhiyaadhee gammachuu hirraa afaa qabaachuu mata duree jedhuun qabadhee dhiyaadhee jira. Gammachuu irraa afaa. Bakkuma jiraattanitti yerooma dhaggeeffattan kanaa namoonni gammachuu hin qabne, namoonni isinitti tolaa hin jirre, namoonni gagammadaa hin jirre, karaa Kiristoosiin gammachuu kanatti akkas hin deebitaniif. Maayinni maaltu gammachuu keenya ta'a? Gammachuun keenya immoo maali? Isa jedhu walii wajjiniin ilaalla. Kana walii wajjiniin baranna. Kanaaf gammachuu hirraa afaa akkamittiin qabaachuu akka dandeenyu karaa kutaa nama dubbisee kana dubbii Waaqayyoo nan dubbadhaa. Waaqayyo gooftaa keenyaaf galanne haa ta'u. Mee yeroo tokko irra deebi'een wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 11 ammaan irra deebi'ee isinii dubbisa. Gammachuun koo isin keessatti akka argamuuf, gammachuun keessanis guutuu akka ta'uufan kana hundumaa isinitti dubbadhee jedha. Kana hundumaan isinitti dubbadhee jedha. Dubbii kana kan dubbatu Yesuus Kiristoosidha. Barreessaan macaafa kanaa Yohaannisidha. Seenaa Yohaannisii yoo ilaalle, eenyummaa Yohaannisii yoo ilaalle, Yohaannis ilma Zabdiyoos, Yohaannis obboleessa Yaaqoob. Waa'ee Yohaannisiin namoonni wantoota garaa dubbachuu danda'u. Akka macaafni qulqulluun nutti himutti amala dheekkamsaa waan qabuuf ilmaan bakakkaa jedhamee waamama. Yohaannis amala dheekkamuu qaba. Kanaaf ilmaan bakakkaa jedhamee waamamu obboleessa isaa wajjiniin. Egaa seenaa Yohaannisiin kan biraanii utuma tajaajiluu biyya lafaa kanarra uttuu deddeebi'ee wangeela mootummaa Waaqayyoo barsiisaa jiru gara xumuraatti Efesoonitti qabamee Phaaximootti dhaqee hidhame. Seenaan Phaaximoo baay'ee fagoodhaaf dheeraadha. Rakkina ulfaataadha. Phaaximoo jechuun lafa citaa, lafa galaana keessaati. Yohaannis kanarratti to'atame. Biyya Phaaximootti geeffame. Galanni Waaqayyo keenyaaf bara baraan haa ta'u. Egaa seenaa isaa kanaan yoon dhaabee gara dubbii kanaatti gaafan deebi'u immoo gammachuu irraa afaa akkamittiin qabaachuu akka nu dandeenyu eenyunni waa'ee kanaa dubbatu Yesuus Kiristoostu akka kana nuun jedha waan ta'eef gammachuun koo isin keessatti akka argamuuf jedha. Gammachuun koo isin keessatti akka argamuuf jedhee maaliif dubbata Yesuus yoo jenne akkuma dubbatu gammachuun koo isin keessatti jedha malee gammachuu keessan hin jedhu. Gammachuu koo isin keessatti akka argamu maaliif jedhe Yesuus Kiristoos yoo jenne gaafan dhufee isin ilaalu wanti na gammachiisu jireenya keessan keessatti akka argamuuf. Yoo wanti na gammachiisu jireenya keessan keessatti argame wanti an jaalladhu, wanti an barbaadu, wanti na barbaachisu gaafa inni jireenya keessan keessatti argamu, wanti garaa kootti tolu yoo inni jireenya keessan keessatti argame, wanti yaada kootti tolu, wanti akeeka kootti tolu, wanti dubbii kootti tolu, wanti fedha kootti tolu yoo isin keessatti argame gammachuun keessan guutuu ta'a. Gammachuu irraa afaa qabaattu jedha. Wanti nu gammachiisu wanta baay'ee ta'uu danda'a. Garuu wanti Waaqayyoon gammachiisu garuu wanta nu gammachiisu sana ta'uu dhiisuu danda'a. Yesuus Kiristoos gammachuun koo isin keessatti akka argamuuf jedha. Irra deebi'ee kanan dubbadhu wanti Yesuus Kiristoosiin gammachiisu gaafa jireenya keessan keessatti, gaafa mana keessan keessatti, gaafa laphee keessan keessatti argamu gammachuu keessan irraa afaa taasisa. Namni gammachuun kee akka irraa afaa ta'u barbaaddu wanta Waaqayyoon gammachiisu, wanta Yesuus Kiristoosiin gammachiisu jireenya kee keessatti qabaachuun sirra jiraata. Galanni guutuu Waaqayyo keenyaaf bara baraan haa ta'u. Namoonni waa'ee gammachuu yaada garaa kennuu danda'u. Macaafni qulqulluun garuu waa'ee gammachuu maal jedha wanta jedhu walii wajjiniin ilaalla. Macaafni qulqulluun waa'ee gammachuu akkamitti nuuf ibsa? Maalluun jedha? Waa'ee gammachuu akkamitti macaafa qulqulluu irraa dhageenya? Karaa macaafa qulqulluu gammachuun akkamitti namaaf hiikama? Karaa macaafa qulqulluu gammachuun akkamitti nuu gala? Geggeessaa jireenya keenya kallattii agarsiisaa namummaa keenya isa nuu ta'e kana
Macaafni qulqulluu wanta nutti dubbatu gaafa dhaggeeffannu jireenya keenyatti gaafa isa finnu gammachuu keenyatti irraa hafaa ta'a. Firoota koo isinittan dubbadha. Gammachuun lama jira. Gammachuu yerootiif gammachuu bara baraa. Wanti amma gammadamu daqiiqaa keessatti namni tokko gammadee jiraachuu danda'a. Yeroo gabaabduudhaaf gammada namni. Wanti lafa kana irratti nu arginu kan nu hojjetannu daqiiqaa muraasaaf nu gammachiisa. Garuu gammachuu keenya irraa hafaan taasisu yookiin gammachuu keenya guutuun taasisu. Kan nu barbaachisu gammannee jiraachuu qofa osoo hin taane gammachuun keenya irraa hafaa akka ta'u. Gammachuu irraa hafaa qabaachuu. Wanti mataa nama dhukkubsu, wanti jireenya namaa gaddisiisuuf yaaddessu gammachuu irraa hafaa gaafa dhabuudha namni. Gaafa nyaatu namni gammaduu danda'a. Gaafa uffatu namni gammaduu danda'a. Gaafa mana ijaarratu namni gammaduu danda'a. Gaafa gaa'ila dhaabbatu namni gammaduu danda'a. Garuu gammachuu namaa irraa hafaan taasisu kun. Gammachuun wantoota kanaan argaman gammachuu irraa hafaan ta'u. Gammachuu yeroo muraasaa ta'a. Kana nama dubbadhu garuu gammachuu irraa hafaa qabaachuu yookiin gammachuu guutuu qabaachuu wanta jedhuudha. Akka yaada namootaatti gammachuun miiruma namaa keessaa wanta tokkodha. Akkuma miiraatti yeroo ilaalamu jira. Miira namatti toluudha yeroo namni yaadu jira. Gammachuudha. Miirri namatti tolu gaafa namatti dhaga'amu namni tokko hin kolfa. Yeroo sana miira itti tolutu miiratu irra jira. Gammachuu miiraati. Akkuma miira gammachuu qabu namni miirri gaddaas itti dhaga'ama. Miirri dhukkubbii itti dhaga'ama. Miirri haarii itti dhaga'ama. Miirri sodaa itti dhaga'ama. Uumamumaan miira garaa garaatu jireenya keenya keessa jira. Namni kana beeku addunyaa kana irratti milkaa'uun isaa kan shakkisiifne ta'uu isaanii isinitti himuu barbaada. Miira namatti toluuni gammachuu irraa hafaan jennu. Waan miiraan dhufe wanti miiraan dhufe iddoo isaatii kaasa. Namni miiraan gammadu gaafa miirri gaddaatti dhaga'amu gadduu danda'a. Kan Kiristoos garuu gammachuu irraa hafaa taasisa. Macaafa qulqulluu keessatti waa'ee gammachuu kallattiiwwan hedduudhaan karaa sagalee Waaqayyoo namoonni macaafa qulqulluu geggeessaa hafuura Waaqayyootiin barreessan waa'ee gammachuu akka nuu galuu danda'utti lafa kaa'aniiru. Garuu yoo macaafa qulqulluu kana wangeela kana yoo jireenya keenya keessatti nyaachaa irraa barachaa dhaggeeffachaa dubbisaa ofii keenyas dubbisiisaa keessa jiraachaa isas of keessa jiraachisa gaafa deemnu gammachuu hin barra. Mee yeroo kana maddi gammachuu yookiin gammachuu maal akka ta'e eessaa gammachuun akka argamu qabxiilee tokkoon isinitti himuu barbaada. Gammachuun eessaa dhufa kan jedhu gammachuun Waaqayyoo biraa namaa kennama. Gammachuun Waaqayyoo biraa namaa kennama. Faarsaa 16:11 maal jedhaa? Guutummaan gammachuu fuula kee dura wanti namatti tolus mirga kee jiraa jedha Daawit. Guutummaan gammachuu fuula kee dura wanti namatti tolus mirga kee jira jedha. Gammachuu kan namaa kennu Waaqayyoodha. Waaqayyoo biraa argama gammachuun. Gammachuun irraa hafaan Waaqayyoo biraa argama. Faarsaa 16:11 dubbii nama dubbisee haasa. Akka Waaqayyo gammachuu namaa kennu. Kana nutti dubbata. Guutummaan gammachuu fuula kee dura jira. Wanti namatti tolus mirga kee jiraa jedha. Kiristoositti amantee Kiristoosiin fudhattee jireenya kee keessaa qabda yoo taate ati gammachuu irraa hafaa qabda. Irraa hafaa qabda. Gammachuu duwwaa qabda miti. Gammachuu irraa hafaa qabda. Arra isinittan hima. Kan baay'ee nutti toluun irra jiraatu gaafa gammachuu irraa hafaa qabaannuudha. Maqaa Kiristoos Yesuusiin warri gaddaa jirtan, warri yaaddaa jirtan,
warri sodaachaa jirtan yeroo dubbii kana dhageessan irraa kaasee maqaa Waaqayyoo isa na waameen gammachuun irraa hafaan jireenya keessan keessatti isiniif haa ta'u. Yeroon kun yeroo namoonni jeeqaman, goolaman, sodaataniif waan godhan yeroo isaanitti wallaalanidha. Yeroo namoonni galaana jeequmsaa lixanii daakanidha. Atis obboleessa koo akkas ta'uu dandeessa ta'a. Kiristoos garuu gammachuu irraa hafaa sii laata. Waaqayyo gammachuu irraa hafaa qaba. Mee addeebii gara dubbii Waaqayyootti. Mee Kiristoosin dhaggeeffadhu. Gammachuu irraa hafaa isa namaa laata. Wanti nyaatan gammachuu irraa hafaan qabu. Kan uffannu, kan nyaannu, kan nunnu gammachuu irraa hafaan qabu. Gammachuu irraa hafaa Kiristoostu qaba. Waaqayyo bira jira gammachuun irraa hafaan. Akkuma Daawit dubbatu. Wanti nama gammachiisu fuula kee dura jira. Wanti namatti tolus mirga kee jira. Akkuma inni jedhu siifiyyuu wanti si gammachiisu fuula kee duratti taa'ama. Wantoonni kaleessa ta'anii darban nama gaddisiisu, nama sodaachisu, nama rifachiisu, nama miira garaa garaatti nama gashu. Gammachuun garuu Waaqayyoo biraa namaa kennama. Namni Waaqayyoon dhaga'e gammachuu qabaata. Hin beeku namni. Hin beeku bakka. Waanuma nu barbaachisuudha gammachuun. Garuu hin beeknu. Eessaa akka gammachuu argannu? Maa inni gammachuun immoo isa jedhu hin beeknu. Gammachuun wantoota kan biraa wajjin walitti hin dhufu, walitti hin hidhamu. Olaanaadha bakka, baay'ee guddaadha gammachuun. Mo'ataadha. Hin moomu gammachuun. Eenyudha inni? Waaqayyo biraati. Kan dhufu Waaqayyo biraati. Gammachuun mallattoo jireenya amantootaati. Dubbiin lammaffaan gammachuun mallattoo jireenya amantootaati. Sagalee Waaqayyoo isa duraa Phexros boqonnaa 1:8 gaafa dubbifnu mallattoo amantootaa akka ta'e nutti dubbata. Gammachuun mallattoo amantootaati. Nu ibsa. Gaafa nu gammadaa deemnu Kiristoosii warra qaban amantoota akka nu taane namatti hima. Mallattoo keenya gammachuun. Gammaduu qabna. Maal jedha Filiippiyoosiif gaafa barreessu 4:4 irratti ammas nan jedha gammadaa jedha. Ammas nan jedha gammadaa jedha. Kinni isa duraa Phexros boqonnaa 1:8 irraa immoo waanuma addaa tokko nutti hima. Waan ajaa'ibaa tokko nutti hima. Gammachuu maduwwaa nutti hima miti inni immoo. Gammachuun isaa nama gammachiisu nutti hima. Gammachuun isaa nama gammachiisu nutti hima. Ulfinni Waaqayyoodhaaf bara baraan haa ta'u. Kanaaf gammachuu beekne, hiikkaama gammachuu beekne, eessaa akka inni dhufu beekne, waa'ee gammachuu beekne yoo jiraanne nuti hin dhiphannu, hin rakkannu, nuu gala, caalchisee nuu gala. Maqaan Waaqayyoo keenya bara baraan haa ulfaatu. Mallattoo jireenyaa amantootaati. Gammachuun mallattoo jireenyaa amantootaati. Amanaan tokko wanti inni beekuun irra jiraatu ani amanee Kiristoosin fudhadheera jedhee ka yaadu yoo jiraate gammachuun mallattoo keeti. Si ibsa. Kan eenyu akkati taate si ibsa. Kanaan maal ta'uu qabdaree gammaduun nurra jiraata nuyi. Mallattoo jireenya keenyaati. Mallattoodha nuyiif gammachuun. Mallattoodha nuyiif gammaduun. Mallattoodha nuyiif gammadaa deemuun. Maaliif gammachuun keenya Kiristoosiidha ka? Akkaataan nu itti gammannu akkan jalqaba dubbadhee Yesuus akka jedha. Gammachuun koo yoo isin keessa jiraate gammachuun keessan raafaa ta'a. Akka inni guutuu ta'uufan kan isinitti dubbadhee jedha. Boqonnaa 15:1 kaafnee gaafa dubbifnu waan baay'ee arguu dandeenya. Lakkoofsa 4 irratti akka jedha. Anatti qabattanii akka isin jiraattanii fedha. Namni akkaataan gammachuu isaa kan inni ittiin beeku gammachuun guutuun akka inni isa keessatti argamu kan godhu Kiristoos akka ta'e isinitti meera.
Isa jalqabaa gammachuun Kiristoos biraa yookiin Waaqayyo biraa akka namaa kennamu isinitti dubbadheera. Lammaffaa irratti gammachuun mallattoo keenya milikkita keenya akka ta'e himeera. Isa duraa Phexros boqonnaa 1:8 irratti argachuu dandeessu. Kiristoosii wajjin mootummaa isaa keessa jiraachuudhaan inni sadaffaan gammachuu. Waan nyaannee miti, waan dhugnee miti, waan uffannee miti. Haalleluuyaa. Waanuma isa qabnuuf nu gammadoodha. Waan gabaarra hin jirre, wanta gatii olaanaa, wanta jabaa, wanta nu godhachuu hin dandeenyu nuu godhe. Hin bitanne miti, hin fudhanne malee. Beekuutu nurra jiraata, beekuutu nuu ta'a. Maqaan Waaqayyoo keenyaa bara baraan haa ulfaatu. Teessanii karaa foddaa televezyiinii sagalee kana dhagaa kan jirtan beekuutu isinii ta'a. Ati nama gammadeedhaa hin gaddin. Waan si gammachiisu qabdaa hin gaddin. Garuu wanta itti gammadde kana wanta gammachiisu of keessaa qabaadhu. Haalleluuyaa. Namoonni baay'een gammaduu barbaadu. Kan isaan gammachiisu Kiristoosiidha. Kiristoos gaafa mana isaanii dhaqu garuu ittiin gammadu. Yoo dhufee mana keetti sitti gammade gammachuu kee irraa hafaa taasisa. Warri gaddaa jirtan, warri bu'aa jirtan yeroo kanaa kaasee gammachuun irraa hafaan galaanni gammachuu jireenya keessan keessa isiniif kan dhangala'e haa ta'u. Haalleluuyaa. Nu qabna gammachuu mallattoo keenya. Mootummaa Waaqayyoo keessa gaafa jiraannu gammanna nuyi. Isaa wajjin gaafa jiraannu gammanna. Kan nu gammachiisu kana. Hafuura isaa qabna nu. Ayyaana isaa qabna. Waaqayyo gaafa nama hojjete waan biraa ilaalaa nama hojjete miti. Of ilaalee nu hojjete. Of ilaalee si hojjete. Maal jedha waan ta'eef akka bifaaf akka fakkaattii isaattidha. Gammadi gammachuu kee irraafaa kan taasisu Yesuus Kiristoosiidha. Malee wanta kan biraa miti. Akka bifaaf akka fakkaattii isaatti kan inni jedhu yoo yaaddaniittu ta'e akka yaada kootitti dubbii kana yoo ibsanii Waaqayyo gaafa na hojjete footoo isaa ilaalaa waan na toshenatti na hojjetedha yaadaan. Kanaaf ani Waaqayyoo na fakkaadha. Kanaaf ani gammaduun narra jiraata. Kanaaf Kiristoosiin ergan qabaadhe gammachuun koo irraa hafaadha. Atis kan gadditu yoo jiraatte gammachuun kee irraa hafaadha. Gaafa kam? Gaafa Kiristoosiin of keessatti moosifte. Gaafa wanti inni itti gammadu si keessa argame gammachuu keetti irraa hafaa ta'a. Gaafa mootummaa isaatti galte irraa hafaa sii ta'a. Haalleluuyaa. Namoonni baay'een ala jiru isinittan himaa kottaa deebi'aa. Haalleluuyaa. Gammachuu kee irraa hafaa godhachuu barbaadda kottuu deebi. Yeroon kun yeroo namoonni baay'een yaaddoodhaan dhumani gammachuu yeroo isaanitti dhaban yeroo isaanitti dararaman yeroo isaan guyyaaf halkanitti bu'an yeroo isaanitti yaaddaa yeroo sodaan jireenya namaa mancaasee kana amma namoota baay'ee fudhatanii yoo ilaaltan yeroo ammaa kana kanaasaa dhibee koronaadha. Yoo ilaaltan manni yaalaa namoota dhibee koronaatiin qabe yaalaa jira. Namoota koronaa keessatti argame yaaluu danda'a manni yaalaa. Garuu namoota koronaa keessatti argaman akkatti yaalan nama hangalu. Kana gaafan isiniin jedhu. Namni koronaa keessatti argame, namni koronaan isa keessatti argame garaagara. Warri koronaan isaan keessatti argame yaalamanii fayyu. Garuu warri ofii isaaniitii koronaa keessa jiran immoo hin beekuan yooma isin baatan malee. Namoonni baay'een keessan utuu koronaan isin keessatti hin argamin koronaa keessatti argamtanii jirtu. Kana gaafan jedhu isa namni yaada isaatiin saayikoo isaatiin yaaddee sodaatudha. Nama lama jira amma. Namoota dhibeedhaan qabamaniif namoota dhibeen keessatti argameef namoota dhibee keessatti argaman. Warra dhibeen keessatti argameef yaalii godhama. Qoricha kennama. Mana yaalaatti iddoo tursiisaatti yaalamaa jiru. Garuu warri dhibee keessatti argamtan akkamis hin goone. Ofii keessanii keessaa ba'aa. Sodaadhaan. Warra dhattanii koronaa lixxan waan tokko isin linne gammachuun qabdan kanaaf gammachuu dhala namaa irraa hafaa kan godhu Yesuusiidha. Kanaaf inni sadaffaaf inni dursee dubbadhe gammachuun keenya mootummaa Kiristoos keessa isaa wajjiniin jiraachuudha. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 19:7 gaafa dubbifnu nu ibsa. Gaafa dubbifnu nu ibsa. Eessa akka jirru nutti hima sagalee Waaqayyoo. Maqaa Waaqayyoo keenyaa bara baraan haa ulfaatu.
Kanaafuu sodaa keessaa gaafa baanu gammachuun keenya guutuu nuu ta'a. Sodaa gaafa dhiibnu kan sodaatamuu qabu Waaqayyoo isa tokkicha qofaadha. Isa duwwaa sodaachuun nurra jiraata. Gammachuu keenya guutuu nuu taasisa. Mootummaa isaa keessatti argamuun nurra jiraata. Kanaaf gammachuu hin raafe qabaachuudhaaf yaada keenya nu barbaada. Adeemsa keenya nu barbaada. Galanni guutuu Waaqayyoo keenya bara baraan haa ta'u. Hin sodaatinaa, hin yaadda'inaa, amanaa ammoo Waaqayyoon. Gammachuu lama jira. Gammachuu xixiqqaatiif gammachuu gurguddaa. Kan yeroo muraasaatiif kan yeroo dheeraa jira gammachuun. Kan keenya kan warra Kiristoosiin qabanii gammachuu gurguddaa. Kan yoomuu hin xinnaanne, kan yoomuu hin banne, kan yoomuu gad hin deebine gammachuu gurguddaa qabna nuyi. Gammachuun gurguddaan inni tokko dhalachuu gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiiti. Kan nu itti gammannu, kan gammachuu keenya hirraafaa godhu, kan gammachuu keenya guutuu godhu dhalachuu isaati. Yesuus dhalateera. Kanatti kan hin gammanne maalitti akka inni gammadu hin beeku. Yoo kun gammachuu kee guutuu hin taasifne ta'e, yoo kun gammachuu kee hirraafaa hin goone ta'e, yoo kun gammachuu kee ol hin kaafne ta'e, wanti gammachuu kee ol kaasu hin jiru. Akka Yesuus dhalate yaadatte hin gammaddu yoo ta'e baay'ee gammachuun kee guutuu miti. Ati gammachuu iyyuu hin qabdu. Gaafuma namni taraan tokko mucaan tokko dhalatu hin ililchu. In ililchama. Baay'ee ililchama. Erga dhalachuun namaa ililchisiise. Erga namni dhalatee akkuma nama tokkootti dhalatee guddatee fuudhee heerumees jireenya barbaachisaa miti jireenya xixiqqaa jiraatee erga lafarraa namni du'uuf ililchamee Yesuus Kiristoos erga inni dhalate maal qaba yootti gammanne. Gammachuun keenya inni guddaan inni gammachuu keenya irraa taasisu dhalachuu Yesuus Kiristoosiiti. Wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsi 10 dhalachuu isaa nutti hima. Akka inni dhalate nutti hima. Isaayaas raaje dubbiin kakuu moofaa keessatti dubbatame kakuu haaraa keessatti dhufee raawwatame dhalachuu Yesuus Kiristoosiin nutti hima. Hin dhalate Yesuus. Baay'ee gammadame gaafa Yesuus dhalate tiksoota naannoo sana jiran irratti ifa ba'e. In ife tiksootarraa ife. Naannoo Yesuus itti dhalate warra horii tiksan, warra hoolota tiksan tiksoota gaafa sanaarraa ifi argame. Ifatu ta'e gaafa sana. Tiksootarraa ifi argame. Tiksootarraa ifi. Ifi sun gammachuu itti ta'e. Hin gammadani. Yeroo itti dammaquu hin dandeenyetti dammaqse. Kanaafiyyuu gammaduutu nurra jiraata isa Yesuus dhalate gammachuun keenya inni guddaan isa kana. Inni lammaffaan gammachuun keenya inni guddaan gaafa Yesuus nu keessa seenedha. Gaafas gammachuun keenya inni guddaan nu argama. Gammachuun guddaan gaafa Yesuus jireenya nama tokkoo keessa seenu. Gaafa Yesuus gara mana kee seenu. Dura dubbadheera. Gaafa inni dhalate nama gammachiisa. Gaafa inni dhalate. Eessatti jireenya keenya keessatti laphee keenya keessatti gaafa inni dhalate nu gammachiisa. Yoo laphee keenya keessatti hin dhalanne ta'e gammachuu wajjin waliin arginu. Gaafa inni laphee kee keessatti dhalate. Har'a Yesuus laphee kee keessatti yoo sii dhalate, har'a Yesuus mana kee keessatti yoo sii dhalate, har'a Yesuus hojii kee keessatti yoo sii dhalate, har'a Yesuus jireenya kee keessatti yoo sii mul'ate gammachuu keetirraa hafaa ta'a. Hin qabaatta dhuguman jedha gammachuu irraa hafaa. Haalleluuyaa. Namoonni baay'ee gammachuu irraa hafaa hin qabani. Hin qaban. Hin qabdan rakkoon keessan. Gammachuu qabaachuudhaaf birrii qabaachuun, gammachuu qabaachuudhaaf mana qabaachuun, gammachuu qabaachuudhaaf dhala qabaachuun, gammachuu qabaachuudhaaf gaa'ila qabaachuun waliin argu. Jireenyi mana namoota baay'ee keessaa booji'ame gammachuudha. Har'a Yesuus garuu gammachuu mana keetti sii deebisa. Addunyaan gammachuu dhabe. Yesuus akka jedhe gaafa du'aa ka'e bartootaan fayyaan isiniif haa ta'u hin jenne, nagaan isiniif haa ta'u. Fayyaadhaaf nagaa gidduu garaagarummaa jira. Namoonni baay'een fayyaa qabu malee nagaan qabani. Keessumaa yeroo ammaa kana namoonni baay'een uttuma fayyaa qabanii nagaan qabani.
kan caalu nagaa qabaachuudha. Kiristoos gaafa dhufe bartoota gidduutti nagaa deebise. Nagaan gammachuu dhala. Karaa nagaa gammachuun argama. Maaliif Yesuus fayyaan isiniif haa ta'u hin jenne? Jarri silayyuu fayyaadha. Garuu maal hin qaban? Nagaa hin qaban. Isinitti meera. Amma dubbadheen ture. Gaafa Yesuus dhalate warra tiksoota irratti hife. Naannoo Yesuus dhalate bineensi gaaficha achi bule irraa hifeera. Naannoo Yesuus dhalate bineensi mukarra taa'u gaafa sifaa argeera. Naannoo Yesuus itti dhalate. Erga bineensi naannoo Yesuus itti dhalate gaaficha jiraate ifa arge. Oolaan gaafa sanaa achi jiru erga ifa arge. Waldaa keessa waggaa baay'ee teessanii guyyaa meeqa isinitti fe? Ifa keessa guyyaa meeqa jiraattan isin? Ifaaf dukkanni warra waliin mormanidha. Nu ilmaan ifaati. Ifa keessa guyyaa meeqa jiraannere? Erga bineensa naannoo Yesuus itti dhalate irratti ifi ba'e. Nama naannoo Yesuus itti dhalate erga ife guyyaa meeqa siif ife siif? Guyyaa meeqa ifa keessa jiraatte ati? Guyyaa meeqa jireenya ifaa keessa deddeebite ati? Of hin goyyomsinu. Warri ifa keessa hin deddeebine kottaa. Gammachuun keessan ifataa. Gammachuun keessan irraa hafaataa. Gammachuu keetiin irraa hafaa siitaa. Warra ifa Yesuus keessa jiraataniif gammachuun isaanii irraa hafaadha. Irraa hafaa taasisa. Yoo mana keenya jiraate irraa hafaa taasisa. Gammachuu irraa hafaa nuu taasisa. Amma jeequmsi addunyaa gammachuu irraa hafaa dhabuu isaati. Gammachuu irraa hafaa taasisa Yesuus mana keessan gaafa seene. Mana keessan gammachuu irraa hafaa qabaadha. Mana keenya Yesuusiin seensifanna. Harrayyuu jira mana keenya. Kana namanee dubbadhu harrayyuu mana koo jira. Harrayyuu na keessa jira. Gammachuu irraa hafaan qabaadha. Gammachuun keenya inni gurguddaan tokko dhalachuu isaati. Lammaffaa mana keenya jireenya keenya keessa jiraachuu isaati. Inni sadaffaan du'aa ka'uu isaati. Maatiyos boqonnaa 28 lakkoofsa 8. Du'aa ka'uu isaati. Inni afraffaan gammachuu guddaan nuyi beennu gammachuun keenya inni guddaan hafuura qulqulluuti. Kanan nu gammachiisanu. Kanatu gammachuu keenya irraa hafaa taasisanu. Adda nuyi kiristaanonni warri Yesuusitti amannee warra kan biraarraa adda. Garaagarummaa qabna. Waan adda nu godhutu jira. Gaafa hafuurri isaa nurra bu'ee gammanna nuyi. Gaafa hafuurri isaa nurra bu'ee gammachuun keenya irraa hafaa ta'a. Gaafa hafuurri isaa nurra bu'ee gammachuun keenya guutuu ta'a. Hafuura Kiristoosiin gammachuun keenya irraa hafaa ta'a. Hafuura Kiristoosiin gammachuun keenya guutuu ta'a. Gaafa hafuurri isaa isinirra bu'ee gammachuun keessan guutuu isinii ta'a. Abuu hafuura qulqulluutu nu gammachiisa. Waldaan kiristaanaa kanatti gammaduutu isheerra jiraata. Waa'ee hafuuraatti deebi'aa yaadaa. Waa'ee hafuura qulqulluutti deebi'aa yaadaa. Waa'ee hafuura qulqulluutti deebi'aati xiinxalaa. Hafuurri qulqulluun gammachuu keenya guutuu godha. Irraa hafaa godha. Bu'aan jiraannu. Yoo hafuurri nurra bu'ee bu'aan jiraannu. Mormitoonni hafuura qulqulluu garuu jiru. Waldaa kiristaanaa keessa namoonni waldaa jiraatanii mormituu hafuuraa ta'an baay'ee jira. Sittan baraanuu gammachuu wajji waliin argitu ati. Mormituu hafuura qulqulluuti yoo taate waliin argitu. Namni mormituu hafuura qulqulluu ta'ee gammachuu wajji waliin argu. Bu'aa hafuura qulqulluuti gammachuun keenya inni guddaan hojii ergamootaa boqonnaa 13 lakkoofsa 52. Gammachuun keenya gaafa inni bu'edha. Gaafa inni nurra bu'ee guutuu nuu ta'a. Gaafa inni nurra bu'e. Egaa sagantaa kana dhaggeeffachaa kan jirtan hafuura qulqulluu dharraahame waamaame ofirratti karaa kamiiniyyuu baay'ee barachuu dandeessu, baay'ee qabaachuu dandeessu, baay'ee waan barbaade gochuu dandeessu. Garuu hafuura qulqulluu wajjin waliin galle taanaan gammachuun keessan guutuun ta'u. Irraa hafaan ta'u. Tajaajilaa ta'uudhaa fi gammachuu irraa hafaa qabaachuun garaagara. Faarfannaa faarfachuudhaaf Kiristoositti gammaduun garaagara. Lallaba lallabuutiif lallabaa ta'ee lallaba lallabuudhaa fi faarfataa ta'ee faarfannaa faarfachuudhaa fi
raajii taanee raajii dubbachuudhaa fi kiristoositti gammaduun gammachuu irraafaa qabaachuun gonkumaayyuu waliin argu. Isa kana ammoo abbaan beeka. Gammachuu irraafaa qabaachuudhaaf faarfannaa faarfachuun lallabuu waliin argu. Hafuurri qulqulluun jireenya keenya irra gaafa bu'u gammachuu keenya guutuu taasisa. Jireenya keenya geeddara. Gammachuu gurguddaan inni nuti beennu inni Waaqayyo nuu kenne karaa ilma isaa inni nuu kenne kan Waaqayyo harkaa fudhanne kanati Waaqayyo harkaa fudhatte kan Waaqayyo sii kenne ilma isaatu sii dhalate ilma isaatu mana kee seena. Gammachuu gurguddaan Waaqayyo sii kennu tokko ilma isaatu sii dhalate lammaffaa mana kee seena sadaffaan du'aa ka'e arfaffaan hafuura isaa sirratti dhangalaase. Kun gammachuu kiristaanotaa isa guddaan duraa duubni isaa hin dhalate nu seenee hin du'ee du'aa ka'ee erga du'aa ka'ee immoo hafuura isaa nurratti dhangalaase. Kana kan nu gammachiisu kana kan nu jijjiiru ulfinni guutuu Waaqayyoof haa ta'u. Egaa dubbii nama dubbadhu hinni xumuraa wanti xumuraa akkamittiin gammachuu kanatti gammachuu irraafaa kana qabaanna isa jedhu isinitti hima. Gammachuu irraafaa akkamittiin qabaanna? Akkamitti gammachuun keenya irraafaa nuu ta'a? Akkamitti namni tokko gammachuu irraafaa qabaata laata? Mee hin ilaalla. Inni tokkoffaan gammachuu keenya irraafaa kan godhu Kiristoositti maxxanne isaa wajjiniin jireenya itti fufiinsa qabu gaafa jiraannudha. Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 35. Kiristoositti maxxanne gammachuun gaafa isaa wajjiniin jireenya itti fufiinsaa jiraannu gammachuu keenyatu irraafaa ta'a. Akkamitti? Roomee boqonnaa 8:35 maal jedhaa? Eenyutu jaalala Kiristoositti gargar nu baasa jedha. Beelaa, dhukkubaa, gidiraadhaa kanaa laata jedhee gaafata Phaawulos. Kun hundinuyyuu itti gargar nu baasu. Achumatti fufnee Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 37 gaafa dubbifnu maal jedhaa? Karaa isa nu jaallatee wanta nurra ga'e hundumaatti nu mo'icha guddaa hin argannaa jedha. Itti maxxanuu keessa mo'icha guddaa qabaanna. Namni mo'ee galu immoo gammachuu qaba. Kanaaf gammachuu keenya irraafaa taasisuudhaaf jireenya gammachuu jiraachuudhaaf Kiristoositti maxxannee jireenya itti fufiinsa qabu isaa wajjiniin jiraachuudha. Qabxii lammaffaan fakkeessuu dhiisuudhaan. Gaafa fakkeessuu dhiifnee amanamnee Waaqayyoo wajjin dhuguma jireenya barbaachisaa jiraannee gammachuun keenya guutuu ta'a. Ermiyaas boqonnaa 3 lakkoofsi 11 maal jedhaa? Yihuudaa ishee na sobderra. Yihuudaa ishee fakkeessiturra. Yihuudaa ishee hin amanamnerra. Israa'el isheen irraa galagalte wayya jedha Waaqayyo. Dhugumatti maxxante moo fakkeessaa jirtaati? Ati akka Yihuudaa taatee laata? Kanaaf hin gammadduu laata? Akka jedha egaa Ermiyaas boqonnaa 3 lakkoofsa 11. Yihuudaa ishee hin amanamnerra. Yihuudaa ishee fakkeessiturra. Israa'el ishee mul'istee narraa galagalte wayyaa jedha. Namoonni baay'een jireenya fakkeessuu jiraatu har'a waldaa kiristaanaa keessa. Jireenya fakkeessuu jiraachuu keenyarraa jireenya amansiisaa jireenya dhugaa Kiristoos fudhate jiraachuun nurra jiraata. Kanaaf yoo fakkeessuu dhiifne gammachuun keenya irraafaa ta'a. Gammachuu irraafaatti akkasittiin yeroo akkas goonu gammachuun keenya irraafaa ta'a. Inni sadaffaan yeroo akkamii gammachuun keenya irraafaa ta'a? Yeroo wanta xinnoo kadhanne wanta guddaa akka fudhanne gaafa barre. Luqaas boqonnaa 15 lakkoofsa 17 hanga 23tti gaafa ilaaltan maal jedhaa? Dargaggeessa tokkotu qabeenya abbaa isaa hiratee biyya hormaatti bade. Qabeenya isaa fudhatee bade. Gaafa qabeenya isaa hiratee badu harkaa dhume beela afaan bu'e rakkina afaan bu'e maal jedhaa? Yaada isaa naanneffate. Qola booyyeen nyaattu buddeena nama duraa deebi'u kajeele dharra'e barbaade. Wayyaa ciccitaa kadhate yaada isaatiin. Abbaan isaa garuu wanta guddaa isaa laate. Garbummaa kadhate. Garbichuma ta'een jiraadhaan yoon mana keetti deebi'e garbicha ta'een mana kee jiraachuu naa wayyaa'e. Kan gurbaan kun kadhate wanta xinnaadha. Abbaan isaa garuu wanta guddaa isaa laate.
atiyyuu namni taa'ee tiivii kana dhaggeeffataa jiru wanta xinnoo kadhatte wanta guddaa waaqayyoo sii laachuusaa gaafa baratte gammachuun kee irraa faataa. Dargaggeessi kun buddeen caccabaa kadhate qola booyyee kajeele abbaan isaa garuu akka jedhe tuntunoo isa caalu fidaa wayyaa isa caalu fidaa meetii isa caalu fidaa warqee isa caalu fidaa nyaata isa caalu fidaa jedhe. Wanta guddaatu isaaf ta'e wanta guddaatu akkasii ta'e gaafa barte gammachuun kee irraa faataa. Yohaannis boqonnaa 3:16 gaafa dubbifnu wanta guddaa tokko nuu godhe abbaan. Ilma isaa nuu laate abbaan. Gara biyya lafaatti ilma isaa nuu erge abbaan. Karaa isaa du'a jalaa baaneerra. Karaa isaati du'a jalaa ba'uun keenya karaa isaati. Gammachuun keenya gaafa kana yaadannu yeroo kun nutti dhaga'amu gammachuun keenya irraa faataa. Yeroo faarfattu raafaasii ta'uu dhiisuu danda'a. Yeroo lallabdu raafaasii ta'uu dhiisuu danda'a. Yeroo nagaddu raafaasii ta'uu dhiisuu danda'a. Yeroo mana ijaarrattu gammachuu irraa qabaachuu dhiisuu dandeessa. Garuu yeroo wanta xinnoo kadhattee wanta guddaa akka argatte gaafa sii gale raafaasii ta'a gammachuun kee. Nuti wanta xinnoo kadhannaan waaqayyo wanta guddaa nuu godheera. Ammayyuu isinittan hima. Wanta guddaatti isinii ta'e kana laalaa gammadaa. Sagantaa koo gara xumuraatti geessuuf yeroon jedhu qabxii tokko itti dabalee xumura. Yeroo gammachuun keenya gammachuu irraa faanuu ta'u yeroo jaalala waliif qabaannu gaafa jaalala waliif qabaannu gammachuun keenya irraa faanuu ta'a. Yeroo sana malee gammachuun namaa irraa faantu gaafa jaalala namaa qabaattu gammachuun kee irraa faasii ta'a. Roomee boqonnaa 15:7 maal jedhaa? Akkuma Kiristoos ofitti isin qabe isinis namoota kan biraa ofitti qabaa jedha. Akkuma Kiristoos ofitti isin qabe. Dubbii kana dhaggeeffataa kan jirtan jaalala namaaf qabaachuutu isin irra jiraata. Jaalala namaaf qabaachuun nurra jiraata. Yesuus bartootaan maal jedhaa? Abboommi haaraan isinii baasa. Akkuma isin jaalladhe isinis wal jaalladhaa jedha. Namoonni baay'ee waan nama jaallattan fakkaatu garuu jaalalli hin jiru. Rakkoon guddaan addunyaan kun hubachuu hin dandeenye keessumaa biyyi keenya Itoophiyaan hubachaa kan hin jirre garaa jaalalaatiin jiru. Namoonni baay'een mana namaatti miidhamaa jiru. Mana tajaajiltootaatti, mana eenyuttu, mana lallabdootaatti, mana qeessotaatti, mana paasterootaatti, mana naggaadotaatti, mana hojjetoota mootummaatti, mana hojjetoota dhuunfaatti namni baay'een miidhamaa jira. Keessumaa baay'ee kan nama yaachisu yoo jiraate mee warri hojjettuu mana keessan keessaa qabdan waa'ee hojjettuu keessanitti yaada. Atarii mucaanati hojjettuu godhattee mana kee keessa keessee carraa ittiin abbaa argattu dhabde malee mucaa gaarii turte. Namoonni baay'een hojjettuu jedhanii yookaan hojjetaa jedhanii nama gaafa mana isaaniitti fidan. Gaafa nama mana keessan keessa seentistan ilaalchisi mucaa keessaniif qabdaniif hojjettuu keessaniif qabdan tokko miti. Yaaddaniittuu kana. Atarii mucaan kun abbaa dhabe malee akkuma mucaa keetii gammaduu barbaade ture. Haadha dhabde malee akkuma mucaa keetii gammaduu dandeessi turte. Yaaddeettaati. Namoonni baay'een hojjettuu manatti galchitanii yeroo isin hojjetoota keessan yookaan hojjettuu waxi beetii kee yookaan mana waxii keessa jirtu yeroo itti namni isaanii alangaan garafameedha. Sinittan himaan. Waaqayyo qaayeniidhaan akka jedhe dhiiga habeeltu lafaanatti dhufaa jira hiyyachaa jira jedha. Kana jabeesseen isinitti dubbadhaan wanta isin dagattaniidha waan ta'eef dhiigi hojjettuu keessanii inni mana waxii keessatti dhangalee fuula waaqayyoon gaheera. Ati kan hojjettuu mana keessaa mana kee keessa jirtu garaftee dhiigsite dhiigni ishee fuula waaqayyoo gaheera yaadadhu kana ofitti qabi. Phaawulos akka jedha Roomee boqonnaa 17:5 irratti akkuma nama dubbise. Akkuma Kiristoos ofitti isin qabe isinis waaqayyoon galateeffachiisuudhaaf akka ta'utti inni tokko isa kaan ofitti qabu jedha. Maal qabaa? Maal nu miidha? Qodaa nu nyaannu keessaa yoo nyaatte hojjettuun keenya. Nan beekaan namoota baay'ee nan arga. Nan argaan yeroo baay'een arga.
carraa kanatti fayyadamee dhaamsan isinii qaba. Warri waxi beeti yookiin mana waxii namaa keessaa hojjettan, koshiinaa namaa keessaa warri hojjettan. Sagalee Waaqayyoo kanatti fayyadameen isinitti maan. Warri bu'aa jirtanii yaaddayinaa yeroo xiqqoo tokko hafee jira. Warri ciqilee namarra keessanii gadi nama qabdan hojjetoota kamiinuu ta'a, aangawoota kamiinuu ta'a, gita hojii kamirrayyuu jiraadha. Ciqilee namarra keessanii gadi qabdan sana irraan kaaftan yoo ta'e, isa irra keessanii gadi qabdan sana irraan kaaftan yoo ta'e, inni irraa kaasu dhufaa jira. Ati irraan fuutu yoo ta'e, inni irraa fuudhu dhufaa jira. Sitti dhufee irraa uttuun fuudhin irraa fuuchuu keessii wayya. Alangaattiin mucaa sana garafteen gattu yoo ta'e, alangaa sana sirkaa fuudhee kan si gara fuyyuu dhufuuf jira. Yaadadhaa. Garaa jaalalaa waliif qabaadhaa. Walin ajjeefnu, walin balleessinu kana yoo ta'e, yoo walin ajjeefnu ta'e, yoo walin miinu ta'e, yoo walin irratti hin kaanu ta'e, gammachuun keenya guutuu ta'a. Ammas isinittan hima. Warri harka namaatti bu'aa jirtan, warri biyya ambaatti bu'aa jirtan, Waaqayyo sii dhufaan jira siin jedheera. Gammachuun kee yeroo xinnootti guddata siin jedheera. Haaleluyyaa. Yeroo natti laakwaa kee peere hedenuu kilaarii mooshiyaa. Yeroo ati itti gammaddu dhiyoo kana jira. Warri harka namaa keessa jirtan, warri mana namaa keessa jirtan, warri mana hidhaa jirtan, yeroo isinitti gammaddan dhufaa jira. Yeroo gammachuun raafaa qabaattan dhufaa jira. Sii dhufaan jira siin jedhe Yesuus. Haaleluyyaa. Sii dhufaa jira. Sii dhufaa jira. Haaleluyyaa. Naa dhufaa jira. Saba koo isinii dhufaa jira. Isinii dhufaa jira. Wanti isin yaaddaniif jireenyi isin jiraatte warri tokko hin taane, jireenya sirraa fagaate si taraarse, gammachuu irraa si qabaachisuudhaaf dhufaa jira Yesuus. Akka irraa kanatti nafu dhufaa jira. Akka jedha, ani deebi'een dhufa. Abbaa koo bira iddootu jira. Uttuu iddoon hin jiru ta'ee isinittan himan ture jedha Yesuus. Gaafa Yesuus dhufu iddoo argatta. Isinittan hima. Gammachuun keenya hirraafaa ta'a. Maqaan Waaqayyoo bara baraan haa ulfaatu. Waaqayyo sagalee isaa kana keessa akka jiraannu nu haa gargaaru. Kanaaf jabaadhaa, gammadaa. Yeroon ilillee dhiyaatee jira. Yeroon galataa dhiyaatee jira. Waaqeffannaatu bade jedha namni. Waaqeffannaan hin banne. Tajaajila dhaabate jedha namni. Tajaajilli hin dhaabanne. Nu akka waldaa ifa fayyinaatti tajaajila dhaabne hin jiru. Waaqeffannaa dhaabne hin jiru. Garuu akkaataa waaqeffannaa keenyaa geeddarame malee. Waaqayyoo waaqeffannaa yoomiyyuu hin dhaabatu. Waaqeffannaa yoomiyyuu hin banu. Garuu akkaataa waaqeffannaa geeddaramuu danda'a. Kanaaf waaqeffannaa kana keessatti gammachuu keessan guutuu taasifadhaan jedha. Waaqayyo sagalee kanaa jireenya keenya keessatti hafuura isaatiin caalchisee nu haa hubachiisu. Mee bakka garaa garaa teessanii TV kana hordofaa kan jirtan daqiiqaa tokko kan hin caalleef Waaqayyoonan isinii kadhadha. Namoonni hordofaa jirtan dubbii kana walii wajjin hin kadhanna. Abbaa keenya ati waan haaraa akka ati gootu garaan keenya amaneera. Bara hundumaa akka ati seenaa geeddartu amaneera. Yeroo hundumaa nama akka ati gammachiiftu amaneera. Qaaniin akka hin jirre si wajjiniin nan amaneera. Sin kadhadha. Warri bu'aa jiran, warri gammachuu barbaadanii dhaban, bakka jiraatanitti gammachuun irraa hafaa mana isaanii haa dhaqu. Abbaa manaaf haadha manaa gammachuu dhabaniif gammachuun irraa hafaa haa dhaqu. Hojjetoota gammachuu dhabaniif gammachuun irraa hafaa haa dhaqu. Tajaajiltoota gammachuu dhabaniif gammachuun irraa hafaa haa dhaqu. Naggaadota gammachuu dhabaniif gammachuun irraa hafaa haa dhaqu. Abbaa sin kadhadha gara biyya keenyaatti gammachuun haa deebi'u. Abbaa sin kadhadha Itoophiyaadhaaf gammachuun haa deebi'u. Abbaa sin kadhadha Afrikaadhaaf gammachuun irraa hafaa haa deebi'u. Gammachuu irraa hafaa situ namaa laata. Gammachuu irraa hafaa situ namaa kenna. Gammachuu irraa hafaa situ namaa deebisa. Gammachuu irraa hafaa situ namaaf laata. Yeroo kanaa kaase gloorii maakuraadoo marha glooriyaa. Maqaa Yesuusiin gammachuun irraa hafaan isinii haa ta'u. Gammachuun irraa hafaan siif haa ta'u. Gammachuun irraa hafaan siif haa ta'u. Bakka ati jirtutti gammachuun irraa hafaan siif haa ta'u. Abdii kan kutatte gammachuun irraa hafaan siif haa ta'u. Dhukkubsatte abdii kan kutatte gammachuun irraa hafaan siif haa ta'u. Haaleluyyaa. Saba kanaaf gammachuun haa ta'u.
dhaloota kanaaf gammachuun haa ta'u. Dargaggoota kanaaf gammachuun haa ta'u. Maanguddoota kanaaf gammachuun haa ta'u. Kan mana keenyaa ba'e gammachuu ol nuu deebisi. Kan waajjira mootummaa ba'e gammachuu ol deebisi. Kan geggeessitoota biraa ba'e gammachuu ol deebisi. Ati madda gammachuudha. Ati madda nagaa keenya. Gammachuun nurratti haafu. Gammachuun saba kanarratti haafu. Namni dhukkubsattee bu'aa jirtu gammachuun sii dhufa fayyuun kees beekameera. Maqaa Yesuusiin gammachuun isin irratti haafu. Warri gaddaa jirtan gammachuun isin irratti haafu. Gaddaan kan liqinfamtan gammachuun isin irratti haafu. Abbaasin karadda gammachuun mana saba kanaatti haa ta'u. Gammachuun irraa afaan dachee keenyaaf haa ta'u. Maqaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin Ameen. Egaa sagalee Waaqayyoo akkuma waliin nageenye akkuma baranne ta'uutu nurra jiraata. Waaqayyo gammachuu biyya keenyaaf deebiseera. Abdii guutuu qabna. Waaqayyo nu yaadateera. Sabni keenya jabaadha. Yeroo garaa garaatti qaamaan walii wajjin waaqeffachaa kan turre gara teellaatti hin deebi'ina. Jabaadhaan isiniin jedha. Yesuus dhiyoodha. Yesuus dhufaa jira. Kanaafuu hin raafaminaa, hin yaadda'inaa. Nagaan Waaqayyoo bakka isin jirtanitti isiniif haa ta'u.